Yesuus kun maqaadha. Maqaa isa kam? Maqaa ilma dhiiraa indeessa maqaallee Yesuus jettee hin moggaasta. Isa jedhamee kun maqaadha. Maqaa ergamichaati. Kun nama ana nama. Kanaaf gaafa nuti Yesuus nama jennu ergamaadha jennu isin waan nuti tonkuliidhaaf yookaan isin mormuudhaaf isin fakkaata. Wangeeluma jedha. Ana nama Naazireeti. Tiksiisaa wajjin itti mi'a dubbifatanii. Maal Phexros dubbisaa? Phexros maayikii itti kennite paastoriin isaaniillee kophaa haasaa bara jala dubbannaa rakkoodha. Unatu no yoo jetteen malee unatu no yegeetaa sahu yoo jetteen malee aamee yoo jetteen malee marhaabaa yoo jetteen malee. Ya in laala jedhi wallaahi wabillaahi jechuudha. Waa'ee jireenya bara baraatti mana maali jedha beektaa? Nagaa TV moo maal jedhamu? Jara cesee yaallee dhaggeeffadhe paastorii inti waliin. Beekama churchii keessatti isa dubbatame. Wallahi warabbal kaabaa dukkanni kun ragaanatti haa ta'u jechuudha. Akkasitti macaafa qulqulluu banatee meenuma laala jedhee callisee ilaalaa ture. Laayiviidhaan daddabarsaa achi immoo namatu achi keessa jira daddabarsaa ture. Akkas jedha. Yohaannis sana barsiisaa ture. Yohaannis iddoo Yesuus Kiristoos isa na ergee 17 natti fakkaatayyuu waa'ee jireenya bara baraa irratti dubbataa ture. Yesuusitti amanuun jireenya bara baraatidha afaan Oromootiin jechuun Nagaa TV moo maal TV jedha akkaawuntiin isaa fooloorsii 14,000 wal akkas qabaayyuu. Yesuus Kiristoos waa'ee jireenya bara baraa akka nuuf kennu ragaa nutti himee jira. Yohaannis 17:3 irratti Yesuus akkana jedhe Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoosiinis jireenya bara baraati kun. Kana beekuun jireenya bara baraati. Wallahi wabillaahi yeroo 3 irra deebi'ee ergama akka inni ta'e hin dubbanne jechuudha. Callisee dhaggeeffadhaa ture. Maalitti guutaa ka jennaan si jalaa miyuutiyyuu na godhanii. Wangeela yeroo dubbistanitti guutaa ka jedhennaan miyuutii na godhanii akkaawuntii sana jala dhiiseen ba'ee jechuudha. Hin dubbisan. Iddoo mushkil hamma fakkeenya Yesuus Kiristoos ani hundan qabu ofii kiyyaawwa tokko gochuu hin danda'u ka jedhu hin sabbaka kiristaanii fedhe ba'ee. Pheenxeen feete baateen sabbakti hin dubbatan. Nuuf garuu Waaqayyo tokkochatu jira. Innis abbaa isa hundumaa uume. Amma bakkaan ittiin uumameedhaami. Ittiin uumameedhaa bara. Anaa fakkeenyaaf waan tokko si'iin uumuu fi ati uumuun wal addaa beeki. Sababa hankee waan wayii si ajajee si'iin uumuu akkuma macaafni itti yoo adeemnu taate. Si'iin uumuuni garuu jedhee kun waan jedhani abbaa bukkee ture jedhan. Garuu wanti hundi isaan uumamee jedhan. Ammoo dheengadda waggaa 2,000 dura dhufee jedhan wal akaawaa. Amma yoo akkasti lafa kanatu nuti akka muslima taani silaa qalamiitu waan hunda uume jenna kausuu akka jiraa jallanna taani. Eka amma anamma qalama kanaan barreesse yoo ta'e qalamatu uf barreesse miti yookaan isa aangoo anaatu ittiin barreesse. Yesuus ittiin uumamee jedha. Amma quraana keessatti rabbiin jalqaba waan hundumaa dura qalama uume. Qalama uume eegasii qalamittiidhaan barreesse. Kun faya kun jedha ta'e jedha wanti sun ni ta'a jechuudha. Jalqaba qalama kan rabbiin uume. Taniifi nuuf garuu Waaqayyo tokkochatu jira. Isa waan hunda inni Yesuus ittiin uumeedha wangeelli. Ittiin uumuu fi inni uumuu wal adda tara takka fixadhe obboleessa kiyya. Nuuf garuu Waaqayyo tokkocha jira. Lama hin jiru. Hafuurri hin jiru. Ilmi hin jiru. Abbaan hin jiru. Maal jedhaan? Nuuf garuu Qorontos 8 lakkoofsa 6 eegalee nuuf garuu Waaqayyo tokkochatu jira. Innis abbaadha. Isa waan hunda abba jechuun fakkeenyaaf Rabbi abbummaa jechuun fakkeenyaaf silkiin keessi ati silkii keetiif abbaadha. Abbaa silkiiti. Mallaa keetiif konkolaataa tokkoof abbaa konkolaataa ta'uu dandeecha. Addunyaan kun xiqqaa fi guddaan abbummaa kanurraa qabu haqa kanurraa qabu rabbal alamiin yookaan nuti hundi keenyutti nuti hundi nuuf Rabbi yookaan Allahni abbaa keenya hunda jechuudha. Abbaa jechuun abbaa isa itti waamnu sun taane jechuudha. Saniifuu isa waa hundumaa uume isa nuyi maqaa isaati jiraan nus akkasumas gooftaa tokkochatu jira. Egeessee gooftaa tokkocha jira. Gooftaa jechuun ka aangoo itti kenname jechuudha. Ergamaa jechuudha. Gooftummaa jechuudha. Dubartiidhaaf mugi inni hoom tokkochatu jira. Innis Yesuus Kiristoos isa wanti hundumtuu ittiin uumame. Ittiin uumame. Asitti Waaqayyo kophaa isaa uumeedha.
سيقالي سني في إني برامو إني هندما الرجال دقه يا إسرائيل إني هندما الرجال دقه يا إسرائيل قوفتي waaqayyoon keenya kophaa isaatu gooftaadha ilmaan maletti haadha manaatiin maletti hafuuraan maletti inni hundumaa irra caalu dhagahe yaa Israa'el gooftaa waaqayyoo keenya kophaa isaatu gooftaadha. Isintu jedhaa jira laa gooftaa keenya jedhaa jira Yesuus. Ani nama isiniin jedhe gooftaa keenya waaqayyo gooftaa keenya isiniin jedhe. Ay ma bari wallahi gifi itti hojjetanii namicha kanatti. Cubbu kanaaf bari yaa gooftaa maqaa keetiin akkas goonerra maqaa keetiin hamaa baasnerra badaasi jedhan bari. Wallahi wangeela jedhe badaasi ija koo dura dhabamaa. Nu isin beeku iyyuu jedha. Ani isin beeku. Namoonni baay'een gaafa guyyaa dhumaa san yaa gooftaa nuti maqaa keetiin dinqiiwwan baay'ee hojjanneerra maqaa keetiin hafuurota hamootas baafnee jirra naan jedhu. Zayitii gurgurreerra dubartii susukkuumneerra badaati. Deebisee badaa fuula kiyya dura ani isinmayyuu hin beeku. Wallahi. Fagubaadha. Hello. Oye K4 L3 B4 D M4 5U. Okay. You can say Caleb. You can read Caleb, okay, bro? Caleb, ishi. Caleb, yeah. Ishi Caleb. Agan gafatin ko badu bacho jirtani nyata. Duga rabbi. Ifamu Wa macafana dubbanneerra gobazi. Dubbadha ashi. Yeah. Gobazumma hiya dis. Ashi. Doktor dubbadha. Okay, ila. Bro. Agan gafatin gafatu jirtani. Garuu akkasin gaafatan of carraan of illee kenname. Akka maariitti jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo sagan gafaatee waan dubbataattan kana facaala keessa hin beeku. Eenyoolee kan jalqabdan hin beeku nyaata. Kanaaf akka mariitti garuu gaaffii tokko wal gaggaafanne. Qoosaa shuphetii waan jedhanu dhiistanii akka barumsaatti wal barsiifne maal fakkaata? በጣም ጥሩ ሐሳብ ነው ያደ ፍዳታማዳ አማርኛ ብቻ በአማርኛ ይቀለኛል። ኦኬ አማርኛ የሚቀልክ ከሆነ እኔም በጣም ደስ ይለኛል። እሺ አንተ ብቻ ጌታን ተቀበል እንጂ ምንም ችግር የለውም። አንተ ብቻ አምላክን ተቀበለው እንጂ ሃይማኖትክ ምንድነው በመጀመሪያ ደረጃ? እኔ እሺ ሰማይና ምድርን የፈጠረው የእናንተን ፈጣሪ የሆነ እግዚአብሔርን ነው ማመልከው። ያን እግዚአብሔር በየት በኩል ነው ያወቀው? የማውቀው ማለት ነው። በየት ነው የምታውቀው ማለት የት አግኝተህ ነው የምታውቀው ወይ ማን ነው ያስተማረክ ስለዛ አንዱ አምላክ? ስለ አንዱ አምላክ ተፈጥሮን አይቼ አምላክ እንደሆነ መመስከር እችላለሁ ማለት ነው። ኦኬ አንድ አምላክ እንዳለ ታምናለህ ማለት ነው? አንድ አምላክ ኦኬ ድንግል ማርያም ሰው እንደሆነች ታውቃታለህ? አዎ አምላክ እንዳልሆነች ታውቃለህ? አምላክ አይደለች። እሺ የአምላክ እናት እንዳልሆነችም ታውቃለህ? እንደሆነች ነው የማውቀው። አላህ የአምላክ እናት ኖ ኢትስ ናት ፋኒ ማን አያስቅም። አረ ያስቃል። ተወው ወላሂ ሲሪየስ ሃይደር አያስቅም። ላ አካሲብቲ የቹኒ ኮልፊ ኩን በይታ ኢላ ሪፋቱ ኢላ ሀቢቢ we are not joking bro ኮልፊ ኩኒ ፊ ሪፋቱን ኩኒ
تسواسك فمالي بر وان بربادك إلا والله ننقل في دم أكرفني جاك أبدو نجيفنو آية أني كون دوم PDF أمارفان كوبي فدنا ما أفانا مارفان بدو دبيرة كده أفانا رمون أني سوجرا كده ماله PDF أكست كوبي فدنا جرا أفانا مارفان جرا كيسومايو أرثوذكسيو تاتي بس أم happy إيشي مريم የእግዚአብሔር እናት ናት የኢየሱስ እናት ናት ወይስ የአንዱ አምላክ እናት ናት? አታውቂም? እሱን አንቺ እየጠየቅኩህ ነው መልስልኝ። ትሪክ ማድረግ አያስችልም። ዳይሬክትሊ ተናገሪ። ትዊስት አታርጊ። ዱና ትዊስት። ስንት አምላክ ነው ያለ? አንድ አምላክ አልከኝ። ያም ሰማይንና ምድርን የፈጠረው አምላክ አልከኝ። አዎ ኦኬ። ያን አንዱ አምላክ ማርያም ወልደዋለች ወይስ አልወለደችው? አሁን ወልደዋለች። የተወለደው አምላክ ማለት ነው። ወልደዋለች። አዎ ያጂ ወይት እኔ ማውራክ ስለ አንዱ አምላክ ነው ማውራክ። ገብቶሃል አይደለ? በደንብ ይገባኛል። ኦኬ ያን አንዱ አምላክ ማርያም ወልደዋለች ወይ ደግሞ ጸንሰዋለች? አልጸነሰችውም? ጸንሰዋለች። አንቺም በሱ ታምኛለሽ? ሰው እያልሽ ያለው ማለት ኦኬ በጣም ጥሩ ነው ያመጣው። እሺ እግዚአብሔር አብን እግዚአብሔርን አይደለም የወለደችው? አብን አልወለደችውም? አዎ አብ አምላክ አይደለህምን? እግዚአብሔር አብ መንፈስ ነው። በኢየሱስ አሁን የጠየቅኩህን ብቻ እንድትመልስልኝ ነው የምፈልገው። አንድ አምላክ ነው ያለኝ አልክ። እኔ ስለ መንፈስ አልጠየቅኩ፣ ስለ ወልድ አልጠየቅኩ፣ ስለ ቅዱስ አልጠየቅኩ። እኔ የጠየቅኩ ስለ አንዱ አምላክ ሰማይንና ምድርን የፈጠረው አምላክ ስለዛ ነው ማውራክ። ያን አንዱ አምላክ ማርያም ጸንሰዋለች ወይስ አልጸነሰችውም? ጸንሰዋለች አልከኝ። አንድ አምላክ ተብሎ እየተነገረውን አብን ጸንሰዋለች ወይስ አልጸነሰችም? አልጸነሰችም። አብን አልጸነሰችም። ያ አብ እግዚአብሔር አልነበረምን? አረላ ንገረኛ። ያ አንዱ አምላክ ተብዬው አብ አምላክ አይደለህምን ወይስ እንዴት ነው? አሁን እየነገርኩሽ እኮ ነው። አብ ማለት መንፈስ ነው አልኩሽ። መንፈስ አብ ማለት መንፈስ ማለት ነው። አምላክ ማለት ራሱ መንፈስ ነው አይደል? ማስረጃ አይደለም። አብ ማለት መንፈስ ማለት ነው የሚለውን አምጣልኝ ከመጽሐፍ ቅዱስ። ተረጋጊ አንቺ ራስሽ። ለምሳሌ አላህ የምትይው አንቺ መንፈስ አካል አይደለም አይደል? አዳስሽው ወደዛ መጣልካለው ነው አይደል? አይንመጣለን አይደለም። ተይ ቆይ ተረጋጊ። እያስረዳውሽ ነው። እኛ አብ ሞቷል። እኛ እኮ አላህ ሞቷል አንልም፣ ተወልዷል አንልም፣ ተጸንሷል እኮ አንልም። ኦኬ ስለዚህ አታምታታው። እኔ እየጠየቅኩ ስለ አንዱ አምላክ ነው እየጠየቅኩ ያለው። ያ አንዱን አምላክ ማርያም ጸንሰዋለች ወይ ስለ አዎ ጸንሰዋለች። ኦኬ እግዚአብሔር አምላክ እግዚአብሔር አብን ወይ ደግሞ አምላክ ልበለው እንደ እግዚአብሔር ይቅርብኝ። አምላክ ያ የሚመለከው አብ በማርያም ይሄ እኮ ሼም ነው። እኔ እንዴት አድርጌ ነው ማውራራሱ? ላንቺ ሼም ይሁን ችግር የለም። እሺ በማርያም ማህፀን ውስጥ ነበር? ያ አብ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢየሱስ ማለት ነው በስጋ ተገልጦ። እኔ ኢየሱስን አልጠየኩም። ኢየሱስ ሰው ነው። ኢየሱስ ሰውም አምላክም ነው። አብርሃም ከመፈጠሩ በፊት ነበር። ሰው ቢሆን እንዴት ከአብርሃም በፊት ነው? ማስረጃ የሌለውን ነገር አታምጣልኝ። ኢየሱስ ክርስቶስ ሰው ነኝ ብሏል። ከአብ በፊት ነበር፣ ከአብርሃም በፊት ነበር አይደል? ኧረ ሰውዬ ተው ግድ የለህም። ኧረ ሰውዬ ተው ግድ የለህም። አሁን እሺ ስንት አምላክ ነው ያለ አንተ? እኔ አንቺ ስንት አለሽ ንገሪኝ።
አንተ ስንት አምላክ ነው ያለ? ቆይ አንቺ አንድ አለሽ አይደል? ያ ፈጣሪ ነው እሱ ሁሉም ነገር ኩል ሸይ ማለት ሁሉም ነገር ፈጣሪ ነው እሱ። እኔ እየጠየኩ ስንት አምላክ ነው ያለ? እሺ ኩል ሸይ ምናምን አረብኛው ማን ካንቺ በላይ በቅርቡ ሁሉም ነገር ማለት ነው። ሁሉም ነገር ስንት እንግሊዝኛ ስተወራ አልጠየቅንም እኮ ዝም ብላ አውራ። ችግር የለውም። አይ እንግሊዝኛም አረብኛም ይሁን ካንተ በፊት እችላለሁ ነው። እሺ ችግር ፈለከው ነው አንተ። እሺ ያ አንዱ ቆይ ስንት አምላክ ነው ያለኝ ያልክ? አሁን ተይኮ ተይ አላ ቆይ ማውራት አትፈልግም ካሌብ? እያወራን እኮ ነው እኮ ማውራት ከፈለክ በስነ ስርዓት መልስልኝ፣ ጠይቀኝ። እዚህ ጋር እኮ ስርዓት ከስርዓት ውጪ የወጣውበት ነገር የለም። አቁም ካልሽኝ አቆማለሁ። እየተደማመጥን እንሄዳለን። እኔ ስለ አይንክ ስጠይቅ ስለ አፍንጫ ከትንገረኝ። እኔ ስለ አፍንጫ ስጠይቅ ስለ አፍክ አትንገረኝ። ገባ ከደለ? እኔ ስጠይቅሽ አንቺ ደግሞ ወደኔ አትመልሺ። ወደ አንተ አልመልስም። አንተም ወደኔ አትመልሰው። ዳይሬክት የጠየቅኩህን ጥያቄ ለምትሰጠው መልስ ማስረጃ ካለ ዳይሬክት እንድትመልስልኝ ነው የምፈልገው። ካሌለህ ደግሞ የለም በለኝና እኔ ጃምፕል አድርገው ልለፈው፣ ችግር የለውም። ኦኬ አይ እኔ በዛ በቨርስ ዙሪያ መነጋገርም አልፈለኩም። እና አምላክን ሳናቀው ስለ መልእክተኛ እናውራ። ስለ መልእክተኛም ማውራት አልፈለኩም። እኔ አልገባሽም? ለምን ገባ ገስት ላይ? ኦኬ አይ አሁን ለምሳሌ ስለ እስልምና ማወቅ ከፈለኩኝ አንቺን የምጠይቅሽን ነገር ባለሽ እውቀት ታስረጅኛለሽ። አንቺም ደግሞ ስለ ክርስትናም ያለሽ ጥያቄ ሆነብሽን ነገር መጠየቅ ትችያለሽ፣ እኔም እመልስልሻለሁ። ከዛ ውጪ በቨርስ ዙሪያ ጥያቄ የሆነብኝን ጠየቅኩ፣ መመለስ አልፈልግም አልክ። ስለዚህ ምን ትሰራለህ እዚህ ጋር? ውረድና ከሌላ ሰው ማውራት ከሚፈልግ ሰው ጋር እናውራ። አይ ማውረድ እኮ ይሄ አዋቂነት አይደለም፣ ማውረድ ማለት ነው ወይ አንተ ስለ አንዱ አምላክ ማውራት ለምን ከበደ? ለምን ያልፈለከው? ስለ አንዱ አምላክ ማውራት መቼም አይከብደኝም፣ ግን እኔ እኮ ስለ አንዱ ልጅቷ እኮ ይኸውልህ ቃል በቃል መልስላት። ስንት አምላክ አለክ ብለሃለች እኮ መለስኩላት እኮ። ስንት አምላክ ነው ያለህ አንተ? አንድ አለኝ ብያታለሁ መጀመሪያው። በቃ አሁን ስለዛኛው አንዱ አምላክ አውራት። አሁን ብሪፍ ማድረግ አያስፈልግም። ዱና ብሪፍ አሁን ኤክስፓንድ ምናምን እያደረክ ነው። መለስኩ እኮ አንድ አልኳት አይደል? እሺ ለዛ አንዱ አምላክ ማርያም እናቱ ነች። ሌላ ጥያቄ ወደ ሌላ ጥያቄ ለምን ትዘያለሽ? እሱ መለስኩ አይደል እንዴ? አንተ አንድ አምላክ አለ። ያን አንድ አምላክ ብለህ ተነስተህ ስለ አንዱ አምላክ ሳጨርስ ኢየሱስ ክርስቶስን ደግሞ ኢየሱስን ማርያም ወልደዋለች አልከኝ። እሺ እኔ እንዴት አድርጌ ልጠይቅ? እኔ ስለ አምላክ ስጠይቅ አንተ ስለ መልእክተኛ ታወራለህ። እኔ ስለ መልእክተኛ ስጠይቅ ስለ አምላክ ታወራለህ። እንዴት እንስማማ ወንድሜ? እሺ በቃ እንተ እርጋታሽ ደስ ይላል። ብራዘር ደግሞ ባይገባና ኢንተራፕት ባያረገን ደስ ይለኛል። ምን ልበል? የኢየሱስ በግ ልበል? የበግ ልበል? አዎ ልሆን እኔ ችግር የለውም፣ ደስ ይለኛል። እሺ የበግ ብዬ አወራ ካለው ችግር የለውም። እሺ የበግ ስማኝ። አሁን ስንት አምላክ አለ ስለ አንድ አምላክ አልከኝ። ኦኬ ያን አንዱ አምላክ የማርያም ማህፀን ውስጥ ነበር ወይ ነው ያልከው? አዎ የበግ አይ ትናትንሳል አትሳደቢ፣ አትጨማለቂ፣ ተረጋጊ፣ አትሳደቢ። ካለ ሰውዬ ቁርአንሽ ራሱ አይፈቅድም የሰውን ሃይማኖት። ወላሂ ያልሰደብኩህም። ኢየሱስ ክርስቶስ የአምላክ በግ ነው፣ አንተ ደግሞ የኢየሱስ በግ ነህ። ስለዚህ የበግ ነው የምትባለው። እኔ እኮ ንግግም በሰውኛ ከሆነ አንቺ ነሽ የበግ አንቺ ነሽ። ግን እንደ ተረጋጊ። እኔ እኮ አልተባልኩም። እኔ ሲጀመር በግም አልተባልኩም። እኔ ኢንሳን ወይ ደግሞ ሰው ነው የተባልኩት። እሱ መጽሐፍ ስለሰደበው አትድገሚለት። አይሰድብም። ወንድሜ ብዬ ጀዴ ዋሜና ወንድሜ ብዬ ስጠራው ወንድሜ አትበይኝ አለኝ።
እሺ ስሙ ደግሞ ወንጌላቱ አረብሴ ሰው ወንጌላቱ አረብሴ በር አማ የበግ በገቹ ስድብ መሆኑን አረጋግጦ አትሳደብ ብሎሻል። ሶ የተሳደበው እንጂ ሳትኝ መጽሐፍ እንዴት የመጽሐፍ ቅዱስን ቃል ስድብ ነው ይላይኒ? ኢየሱስ የአምላክ በግ ነው። ሰዎች ደግሞ የኢየሱስ በግ ናቸው። የበግ በግ ማለት ነው። በሌላ እሺ ለውንና እኮ እንደዛ ብዬስጠራ ከተበይኘት በልኛ ሃያ አዩጅማዬ አይ let me ask you one question. It is my turn I think. የኔ ተራ ነው ይመስለኛል። እና ለምሳሌ አንተ እንግሊዘኛ ስታወራ እኔ አረብኛ ነው የማወራው። ይመችሃል? አውሪ ችግር የለው። ኦኬ ኮንቲኒው አም ሄሮ እንትን እንግሊዘኛ በርባዳ ማሪፍስ ሲንታኔ መጀመሪያ አፋን ኦሮሞን ቤክተ ቱርቴ አፋን ኦሮሞን በርባኔ ከዛን አማሪፈ ጀቴ አማሪፈት ሲደርብኝ እንዲዲ አም እንግሊዘኛ ጀቴ ኦኬ ኮንቲኒው በቃ እሺ አሁን ምን መሰለሽ እሺ አላህ ፈጣሪ ነው እሱ ብቻ መልሽልኝ ለዛ መልስ የለም እኔ የለኝም እስቲ ካንቺ ልጠይቅሽ መልሽልኝ አው ለዛ የአምላኩን እንተው በቃ መልስ የለም አይደለም አንዳንድ እኮ ነው አው በይና ኢለፊ ያልቃል በሱ አካሄድ አው ካልሽ በቃ አንድ ጥያቄ አለቀ ማለት ነው እንጂ አው እንደዛ ነው ያለው ለዛኛው ለምሳሌ አንድ ሰው ከታች ኮሜንት ላይ ኦፍ ኮርስ ይላል አይደር አቤት እንደዛ ነው መሰለኝ ፈጣሪ ነው አይደል ማለት አምላክህ ማለት ነው ፈጣሪ ነው አምላኬ ፈጣሪ ነው አስቀም ይትናፋኒ አስቀም እስቲ መልስል ምድርን ሰማይን እኔን አንተንም የፈጠረው አንድ አምላክ 99 ስም ያለው አላህ ነው። እሺ ከ99 ስሞቹ እኔም የምጠቅስልህ አለ ግን እሱን ሌላ ቀን እናረጋዋለን በድጋሚ ከተገናኘን ማለት ነው። እሺ አላህ ማናሳ እሺ አዎ አላህ ሁሉንም ነገር ፈጥሯል። እሺ አትጋፋተማ አዩ ቆይ እሺ እኔ አላህ ሁሉም ነገር እንደፈጠረ ነግሬ ያለው ማስረጃ ከፈለክ ልሰጥክ እችላለሁ ትፈልጋለህ? እሺ የሆነ ነገር እዚህ ጋር ላንሳና ከዛ ማስረጃ እጠይቅሻለሁ ካስፈለገ ማለት ነው። ግን ብዙም እኔ አሁን እንደ ንጽጽር ማድረግ አልፈለኩም። እኔ ራሴ ንጽጽር አልፈለኩም ግን አንተ ማውራት አልፈለክም። ለምሳሌ እኔ አንድ አምላክ አለኝ አልክ ያን አንዱ አምላክ ማርያም ጸንሰዋለች ስለ ወይ አዎ አልከኝ ከዛን ተረጋጊ አልከኝ ከዛን ኢየሱስ አልከኝ ስንት ነገር ስትል ምን ሆነ ነው ያ ወንድም ማለመስል ጭራሽ ወንድም ያተበኝ አልከኝ እሺ አልኩ እኔ እንኳን እየተባበርኩ ነው ባይዘው ወይተተ እሱን ሳትመልስልኝ መተህ ምን አልክ አላህ ሁሉም ነገር አላህ ፈጣሪ ነው አልክ አዎ ፈጣሪ ብቻ ሳይሆን የሁሉም ነገር ፈጣሪ ነው አልኩ እሺ ምንድነው ይፈልከው ለምሳሌ እኔም ፈጥሮኛል ሁሉም ነገር ፈጥሯል አንተም ብቻ ሳይሆን ሰማዩን ምድሩን ሁሉም ነገር ማለት ሁሉም ነገር ነው ሁሉም ነገር ማለት አይደለም አይ እኔን እንዳልፈጠረኝ እኮ ቁርአን ላይ ስለምናገር ነው እና እንደገና ደግሞ አይሁዶችንም እንዳልፈጠረ ማስረጃ እኔ ያለ ማስረጃ አላወራም እሺ ጂ አምጣልኝ ማስረጃ እኔ የኛ አላህ እኔ ይሁዳን እና ካሌብን አልፈጠርኩም ያለበትን ቦታ ስጠኝ ካሌብ በስሜ እኮ እኔን አልፈጠረኝም አይደል ያልከው እኔን ስልሽ እኮ እኔ ክርስቲያን ነኝ ለምሳሌ እሺ እኔ ክርስቲያንን ይሁዲ ወነሳራ ወይ ደግሞ ክርስቲያንና ይሁዳን አልፈጠርኩም እኔ ያለበትን ቦታ አምጣልኝ ማስረጃ ለምሳሌ እኔ አሁን በሱ አላምንም እኔ አላህ ፈጣሪ ነው ብዬ ስለማላምን አንተ አትመነው እኔ አሁን ከቁርአን አይደል ጠየቀኝ ለሰጠሽ ቁርአን ተረጋግያ እሺ ንገረኝ አዎ ስለዚህ እሱ ፈጣሪ ነው ብላችኋል እኔ ግን አልፈጠረኝም እኔን የፈጠረኝ እናንተንም የፈጠረ ዓለም አላሁ ኻሊቁ ኩሊ ሸይኢን ኢላል ሱረቱ ዙመር ላይ ችግር የለውም እሺ አሁን ደግሞ አላህ ማለት ነው እኔ አሁን ለምሳሌ እሱን
አላውቀውም ፈጣሪነቱን ስለማላውቅ እሱን እንደ ካድኩ ስለምታስቡ ከሃዲዎችን አይሁዶችን እና ክርስቲያኖችን ግደሏቸው ይላል አይደል? እንዴት ነው አላህ ፈጣሪ ከሆነ እንዴት ግደሏቸው ይላል? እስቲ ግደሏቸው አለ አይደለ? ቆይ በጣም ጥሩ ነው የመጣከው። የካዱትን ግደሏቸው አለ አላህ ማለት ነው። በምን የካዱ ቆይ ሚቲ ቆይ ከንሳቲ ስናንዱፋ ገና አማልቆች አህያን በጉን ግደላቸው የሚለውን ስለማመጣልህ እኮ ነው። ችግር የለውም። ምን ያረጉትን ግደላቸው ነው ያለው። ያለ ማስረጃ እኮ ነው እያወራሉ። እያስለፋሽኩን አውቆ ታው እንዳንተ አይደለም ብቁስ ነው አይደር ተረጋጋ። ዋረጋን ፊልም ወበለስኪያ ኢቲኒ ወሊን ድብ አንተ በላይ ማቹር ናት። አይገርምም? እሷ ስለሷ አታውራት እንግዲህ ስለሷ ችግር የለውም። ታው ዝም በላ እንቱና ተንተራ እንዳላውርድ ቅድም አንድ ጥያቄ ልጠይቁኝና ልጠይቃችሁ ብለህ ነው አሁን 10 ጥያቄዎች የገባኸው። ወደ አንዱ አምላክ ተመለስና ያ አንዱን አምላክ ፈጣሪና ምድርን ፈጠረው አምላክ ማርያም በማርያም ሆድ ውስጥ ነበረ ወይስ አልነበረም ብሎ እንመለስ። እሱ ዝም በላ አይመለከትም። ከሷ ጋር እንጨርስ እስቲ ናውረድ ሃይደር ፈራ እሺ ኤላ ካሌብ ስማኝ፣ ጠየቅኩ አልመለስክልኝም። መጀመሪያ ልጠይቅሽ አልከኝ። እሺ ጠይቀኝ። አንድ አምላክ ነው ያለሽ፣ ያ እሱ ማን ነው? አላህ እኔን ፈጥሮኛል ስትለኝ አንተን ብቻ ሳትሆን ሁሉንም ነገር የፈጠረው እሱ ነው አልኩ። ከዛም ምን አልክ? ምንድነው ያልከው? እኔን አልፈጠረኝም አልክ። እሺ ማስረጃ አምጣልኝ። አንተን እኔንና ይሁዳን አልፈጠረም አልክ። አንተንና ይሁዳን አልፈጠርኩም የሚለበትን ቦታ አምጣልኝ ነው ያልኩ። ማስረጃ ሾርት ዲስታንስ ለምሳሌ ቁርአን ምሳሌውን ተወው ማስረጃ አለኝ ያልካ ማስረጃ አለኝ ፈለግሽ? ይሄው ማስረጃው ንገረኝ። ስንት ሱራ ስንት አያ? ቁርአን 295 ላይ ማለት ነው። 295 እሺ ቪዲዮ መክፈት ትችላለህ? 195 ያምጣተዩ አዩ ሁለት ሱራ ለማፋ አያተ ዲባፍ ሰገልተም ይሸኒሚ እሺ ቪዲዮ መክፈት ትችላለህ? አይከፍትም። እኔ አሁን አካውንትን የከፈትኩት። እሺ አንብበው። ምን ይላል አንተ ጋር? ምን ይላል እዚህ ጋር? እሺ it's like the unbelievers ይላል wherever you find them ይላል። በአማርኛ it's like the unbelievers wherever you find them አማርኛ ያው ልንገርሽ። እያወቅሽው ደግሞ እንግሊዘኛም ትችያለሽ። እንተነተን አንችልም። በግድ ነው እንደምታስችለኝ በልተናገር በአማርኛ። ካሌብ አንተ ካሌብ ይከልብህ አቦን ኦፊሳ በኢኮኖ ፌዲሳቲን ሳቲ ሱራ ለማፋ አያተ ዲባፍሲ ሰገልተሚ ሸንጀ ኮታ ሱራን ዲበቶኮ ሱራ ለማፋ አያተ ዲባፊ ሰገልተሚ ሸን ማለከ ጀዱሞ አንሲን አገርሲሳ ሲጀመር ጀደኒ ደገኤ ዱፌ ማለከ ጀዱ አንሞ ኢሲን አገርሲሳ አካስ ጀደላ ሱራ ቶኮ ዋንፈው እሺ አካስ ጀዳ ከራ ረቢ ኬሰቲ አርጆማ harka keessaniin gara badiittis of hin darbinaa toltuus hojjedhaa dhugumatti rabbiin warra toltuu hojjetan ni jaallataa jedha. Suuraa lammaffaa ayata 195 jedhe. Suuraa lammaffaan kana jedha jechuudha. wa anfiquu fi sabiilillaahi
karaa rabbii keessatti arjooma harka keessaniin garaa biddaatti of hin darbina toltuus hojjedha dhugumatti rabbiin toltuu hojjet dhugumatti rabbiin warra toltuu hojjetan ni jaallataa'edha kana fidate ragaa jechuudha. Ati dhiyoo kana qeesii tokko dhageesse qeesii ሙስሊሞች እኮ ቁርአንን እኮ የተወሰነን እንጂ የተወሰነቱን አያነቡትምና ቁርአን ምን ይላል ሸሆዘን ጀዴ ዋንተ ወይ የሆነ ነገር ተናገርና ብቻ ሸሆዘን ይላል ቁርአን ምን ማለት ነው? ሸሆዘን ማለት ማርያምን ተገዙ ማለት ነው ይላል በቁርአን أما مجان كن آيان تكفاني تكفى يجون لا كفر تكو يجوني الفاتحة لما فان بقرة مجان لا كفر دبة تكو سجل تمشي يلمي سورة لما فايد هولت ما توزت أنا مستني لما توزت أنا مستني وام براها سوا إلى أكسر إلى سورة هولت ما توزت أنا مستني سورة لما فا لكفر دبة تكو سجل تمشان isaan bare nuti kunoo gaafilee wangeela keessaa baasee gaafatame isaan illee quraana keessaa baasanii gaafachuu barbaadaniiti hin dhabanne waan hamaa keessaa dhabane yahudaa fixaa jedha kiristaana fixaa jedha maali fixaa jedha quraanni ajjeesaa jedha jechuma tokko bakka quraanni ajjeesaa jedhu fida yoo jettin fiduun danda'an waan biraa qaraan abo ummata kana abo jahannam kana rabbi nama ila amaaliqoota ajjeesaa daa'imman ajjeesaa hatta ishee harma hootolaa mee wanti harma hootu maal beetti ishee harma hootu ajjeesaa harroota ajjeesaa gaalota ajjeesaa jedha bar macaafni mee hoolaa fi harreen maal anna gaadhaaf waan dhufe isinitti hin fakkaatin jedha bar ableedhaan dhufe malee billaafi fi amaatii fi ilmoo walitti naquuf abbaa fi ilma walitti naquuf dhufe malee nagaa fiduudhaaf dhufe sinitti hin fakkaatin jedha in dhiisa garuu keenya hatta jihaadayyuu yeroo bahamu jechuudha nabi Muhammad salaatu rabbi wasalaam hatta dursa dhaqxaniitti hin bu'inaa jedhu bara haga isaan isinitti as ka'anitti piliis jedhu yeroo ergaa tokko erguudhaa kahan qabeenya namaa hin tuqinaa namoota gurguddaa jaarsota eeggadhaa dubartii eeggadha ilmoo xixiqqeeshoo daa'ima karaarraa eeggadha amaanaa jedhu bar subhaanallah wallahi akka of eeggachiisanii hatta iddoo lolaallee yeroo geessanii achumaan itti seentanii hin ajjeesina waliin ajjeesina dursa dhaabbadhaa waamicha godhaa fi gara islaamummaatti yoo jarri amananii gara keessan dhufan dhiisaa hin tuqinaa jedhu inni kunoo dhaqaati amaaliqoota cira ajjeesaa daa'imman ajjeesaa hatta ishee harma hootu ajjeesaa harroota ajjeesaa sangoota hoolaa isa bommaaf dubbadha waan kana hunda subhaanahu wa ta'ala shehozene hamma bakka akkuma abumaas jedhani peenteen macaafa nurkatti diddee jirti jedhan isaanu dhuguma abdii eessaa dhuftante giiftii sitti nafne kaantee baqa jechuun qullaa ta'e kaa tiiktookiin keente abeet abaabuun akhinara peenteen lakkoofsa 3 barreessi ortodoksii 44 barreessi abdiyyee maal jedha abdiyyee thank you baharin injirta ayyuati lucky kaya ile don't forget me abdiyyee baharin injira abdiyyeen kun gaafa dhufottu silaawoyi nagaafattaan hayyuma gaafattaan Kabana way ana way ayu jechuun jira sila hanjar khair inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salam warahmatullah. Commander Haider abdiyye kaadi Itoophiyaa ka amma baharin ingal dhugaa dubbachuuf ayuura komii qaba dhiifama wajjin gaafachuu hin danda'a? Hin dandeessu. Wangeela keessaa
dandama ayu Wangela ramu Qur'an rai khair inshallah. laki wangela le miti qur'ana le miti lamata maketerra gafi ka Okay. Haye gafadhu. inda dandama mi gaaf tokko sokkanatti silkiidhaan sile viidiyoo kee na dhufee ilaalaa jiru kana dhiittee fuula kana keessa maa garuu jettee alhamdulillah Mana gaha sa ufse karaa eegaan jira bara. booksii kanaan xiffii kana maa akkasitti na rifachiiste sitti rifadhee ture Arrayyu ay darbarte qomira keessa seeneen ture barte iman sabare malee gadi dhibbadde. eedar woy habibi ayuu yoo singilii taate natti fuudha ka isinirraa targaaggaasa Kamaraadhe neeru waan sila biyya. ustaada takkatti qabna Imaraadhe neerumatti jaarsa alhamdulillah gaafiin ati gaafatte maali dubartiin dawaa gochuu shari'aadhaan ana sila sheeka si fakkaadha moo warra fatwa si fakkaadha alhamdulillah maqaa eedar wal jaalanna wal kabajnyaami woy habibi kiyya dawaa gochuu waan asin jedhu maa hojirra noolchinere obboleesso namana dubartii waan gochuu hin qabne dubartii waa hunda gochuu dandeessi wama hundaa'u wanni dubartiin gochuu hin dandeenye azaana baasuu qofa azaan allee godhe ayuun azaan hunda Mama taateen salaachistu. ofii wal saachisuun dandeessi bakka dhiirri hin jirre Waliin salaachisti harka mirgaarra dhaabbatuun hin ayyamama xiqqoo akkas harka mirgaarra akkas jechuun. Gindammoo masjida seentee alhamdulillah rabbil alameetti salaachisuu hin dandeessu. sagalee hanga jammanni isii wajji jiru kuni dhagawoota akkatti yoo dhiirri hin jiraanne akkas alaa kulli haalin sheekota gafaadha jala deema wallahi jamiilaadha malee dawaa an qorichaan si habar dawaa gochuu hin dandeessi Daawaan maalidha? Daawaa jechuun masjida seenanii alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillah jedhanii amma ba'da jedhanii kutbaa kattabu daawaa gochuun akkasimi. amma kana wannaa gaafatan kana ayyuu booda gaafatanii amma lallabannaati don't forget me ايش برادر ortodoksi dhamo pheenxee dhamo kaatolikii dhamo cuubaa dhamo afurtamii afur barreessi naan jetteen galee garuu maal jettee amantaan kee maali amantaan kee maali afurtamii afur barreessi jetteen galee amantaan kee maaliin jedhe 44 kootii ortodoksiiti maaliif jetteen Injir. Maati wonna keessa markaato jirtu moo bulisa kiyya gurra nu garagalchite ofii fuyi Yaa Rabbi nagaanutti musibboosu billahi. pheenxee lakkoofsa 3 barreessi ortodoksiin 44 barreessi kiristaanii 7 barreessi 7 baay'ina hulaa jahannamiiti 3 waaqa 3 jedhu 44 taabota 44 salatu warri ortodoksiidha taabota 44 Anjara kiristaanaa maaliif koodiin jara jahannama 7 ta'e ga'eera inshaallah. dumina balbala jahannam 7 44 ammoo taabota 44 Kan jannataas 7 rakkoon qabu jajjabaadhaa sin abdiin kan jannataa 8 ayyu wanna akkasii hin jiru Saddeeti hin jiru wanna akkasii nurra qannasu deemta hay kan eenyuun dagadde laata? Kan warra kiristaanaan dagadde? warri kiristaanaa 7 maradhaanii seenan jedhuni tanii fi wallahi dhugama jarana yoo gara rabbii keessan hin deebine yoo rabbitti hin amanne yoo karaa yesuusitiif karaa maariyaamii fudhanne xumurri keessanii lakkoofsa 7 keessaa tokko ilaallatne ijoollee musliimaa ammoo yeroo akkana qoosaadhaaf jettanii lakkoofsa Aarifne qurxummii wayinaa kennaame ijuun an barbaadaaraan. Wayi qurxummii wayinaa kennaame yoo giiftii qabaattan qurxummii amma yoo miidhamaa qofa naa kennu. qurxummii birrimee jechuudha silaa Hin beeku an haaltu na galchi. Qoostanii isin. tiksee gaarii qaba abdii gaarii qaba
Membarii taate garuu galatoomna. Nagana geessa nama baasa. Haidar Karaa gubbaa nama dhaaba. Kan kee oolummaa Yesuus jedhanii. ayu Nageenya maal jettare Anti abdiyyee kun mana lallabaati anti keessaan dubbisee dhaqee dhufan maal ta'e? Ay mana dhafaati seente. Mana dhafaati seente mana lallabaati kun mana ustaazotaati. Keessaan dubbisee. lallabni maarree ayuudhaan duraan wal beena ammoo adda silfee barataaramu. Anatu nikaa godha obboleessa kiyya waan maalillee anatu qopheessa. Eenyuun wal beektaa abdii? Waan maalii qopheessita? Oomee ayuu. Waan maarii anatu kennaa nikaa anatu godhaa keessaa fixadha dhaqotta habibi manni mana lallabaati amma. Isaamee waa'ee dhuma fuudhuu heerumuun wayii hiccee haasaa. Artirti isiin ayyuun artirti banate abdii. Fuudhaa heerumaa fuutee heerumuu baatte. Yeroon aare jechuudha jechuudha. Ila booksii kana. Jalqabde laal tumsiste. Achitti gad deebisa soobiriidha. Nu tumsiste. Booksii ol fuutii na biratti kabajaman qabu xiqqoomsi. Nu tumsiste. Daleeraa waaqayyo saniif baay'eetu Hiiksee. nama gaafii weessin gaafachuun barbaade abeet. Nagaan si haa baay'atu. Eessarraa biyya kamirraa amantaa kamirraa. Akkama waltaan. Nagaan si haa heddummaatu. Ayu akkasin nu deebisa akkanarraa akkasin nu deebisa akka walatti. Akka walan nu deebisi. Ayyuu nagaa waaqayyo siif baay'eetu akkama walte. Siifis haa baay'atu tiksee. Ayu bannaatu bal'isi. Maalo ayyuun tun edas nama jette bardhugaa akkamii dammu matarra barraacoo. No kanaaf mee waa laallu malee bar shamara wannan jennu Haidar argite mee akkitti raasa. Ayyuu bakka nagaan turi kaan deeme. Namatti tolti dhugaa Ayidiin barsiisii dubbii balleesse. Romantikii ambar gurbaanii mucaa kotu bu'i urad. Gadi buuse nambuusin yoo seera jiraatu. Guri koo. dhuguma ayyuu koo dhugaa namatti tolti das nama jette arrabni ishiitis Anchi taa'ii. Anchi xic. Dhiira dinqisifadhu yoo abbaa manaa kan kee dhaqee akkasii jedhin waan bira naaseen sila uummanni maal ta'e? Tole dhugaa baay'een jaalladha jechuudha. Dhiin ta'uu dhiisii dubartiin dinqisifachuun dhiira dinqisifachuun hojii irratti yoo ta'e malee arrabni kee akkasii mi'aawaa maali? Laa jechuun bakka natti tolti waan ta'eef dhugaa dhiisii abbaan manaa keessatti taasolu. No. Dhiisii. Maal obboleessoo dhugaa manatti naafte maaliin ta'e hoggaan jaalladha obboleetti xiyan ta'umoo? Mucayyoo taa'ii dubartiin jaallattu dhaabbadhu muca'u. Lakki bar jaalalliin qoodama bar indee boota baay'eetti qoodne. Kun hundi tiksi akkuma nu wangeelan lallabanne jettee miqqeenyaa nutti taataami. Lakki dhuguma jechuun jira miti hoona arrabni ishee hammaa miti yaani yeroo tokko namni yommuu tolaa dubbatu iyyuu badaa fakkaata hin ulfaatan garuu jechuun bakka arrabni ishee hoona nama gogu namatti tolti jechuudha dasnatti jechuudha. Baay'een si jaalladha obboleettii kooyi hundaafuu jabaadhu sin jira yaani amantaa ishiitti illee baay'ee cimtuudha namni oggaa amantaa ofiitti cimaa ta'e dhugaa baay'ee namatti tola jechuudha. Hundaafiyyuu galatoomaadha. Ejje jamhuura arrabsamuun hin salphata miti. Wallaahi nama cannaqa namni yeroo namni si jeju nama cannaqa gina harraba yoo ta'e homaa sitti hin fakkaatu subhaanallah. Shehozeeni. Jechuun garuu dhuguma jechuun arrabni ishii garuu natti hin ulfaatu yaani dhuguma bakka jechuun ona jira miti dasna jedha jechuudha dhuguma dubbachuuf jechuun arrabni ishii badaa natti hin fakkaatu. Maali kabajaan hin jiru si tiksee meeqoo gizee takkaa dhiifama kabajaan hin jiru Haidar. Shehozeeni. Ani hayyuu yoo taate har'a waliin baranne maali ani keessummaa mudeetar irraa fuudhinaa kenni hayyuu. Waan nullee wangeela waa kamuu barachuu qabna maanni yoo mana barsiisummaaf kan nullee taate nullee barachuu hin qabnu. Wal beekna anaafatti abdishaa. Dhalli sama saalfattee Haidariin akkana godhatin hayyuu walaa qabanya. Ajuun tobbatteerti nama duraa hunda dagattee irraanfatteerti mucaa dhiisii. No, miti osoo hin beekellee hin dagadhu iyyuu garuu waliin beeku malee amma akkaawuntii kana irraa addisiin argaa jira dhugaa dubbachuudhaaf.
mucaa amma lallaban orka tarabbistaa abdiyye keessaan dubbadhu dhaqi amma inni lallaban na Awwa jattiin gisee tokko tokko uffata hattu qaama danda'u. Maali lallabni lallabda? Ayyuu fooloo deebisiifi. Manoonnoo jirtan seetanoo gisee tokko tokko giseen barsiisummaa barsiisu gisee bakka hin jiraan gisee tokko tokko ammoo enjoy gochuu barbaachisa inni nama. Fiidiyaatumti gaggeessish da kalana. Laala ani gaggeessu lakki ani gaggeessu. Tiksee. Abeet. Nagaan siif heddummatu yaa bareeddu. Ameen hunduma keenyaaf hawaayee. Amantaa nama amantaa qabu moo nama amantaa hin qabneeti? Lakka amantaa hin qaba dhugaa. Dhugaa rabbi? Waaw. Tiksee dhugaa musliima ta'e waliin quraana barannaa waliin fataazanaa jenna. Maaloo kennaati dhugaa eebbifamu garuu namni waan ofii jaallatutti nama yaama. Akkuma ati jaallattu amantaa kanillee baay'een jaalladha kennaati. So bakkuma jirtutti nagaa naaf ta'i. Yani amantaan keenyas tokko godhuu baatu immoo. Idrisiin kun na fuutee galuu dhufte miti reedha. Tiksee bara abdiyyuuwwan asirraa buufnee fi lakki miti dhugaa gadi nan buusin. Tiksee. Mijaayoo tanarraa maa kana nu dhoowwita. Sida ummanni galgala qoy namni galgala waa fudhatte dhuftamu jedhana. Ani dhugaa gaafin isin gaafachuun barbaade dhuguma qal'adaatii miti kanan jiru yaani waan gaafin itti ta'e tokkotu jira. Yaani amantaan fakkeenyaaf amantaan musliimaa iddoo lamatti qoodameera. Yoo ati qoodame laga silaa qoodamneeyyu. Lakki maaloo dhuguma dhugaa amma wanta irratti argee dhufe tokkotu jira jechuudha. Yaani ogaa nagaa wal gaafatanii alhamdulillah jedhanii wal gaafatu jecha isaanii keessatti akkuma musliimatti jechuudha wanti hundi isaanii garuu akka kinoo dalaga biyya ziyyaara akkas jedhan tokko akkasiin argee maalidha inni isa jedhu nagaluu eessatti argite? Amma live irratti argee dhufe dhugaa. Maal ta'ani? Alhamdulillah jedhanii jechuun yaani haalli isaanii hundumtu akkuma musliimatii nagaa yommuu wal gaafatanii akkasumas immoo waamichi isaan itti waaqayyo yaamanis akkuma keessanii jechuudha. Garuu isaan immoo hin dalaguu zayyara jedhu achi booda zandalli minaamin afaa walii oofuu maaliin yaa rabbi gaafin sidee ayyu gaafin sidaa. Dhugaa. Ati baruu feeteeti dhugaa tiksee. Jechuun kennaati jechuun ani anan beeku musliimni already musliima anan beeka malee ani musliima akkanaa kanan argine yaani haara natti ta'e sana har'a arge kun akkamitti ta'ee jedhee jechuudha. Akkamitti sirbina yamamu akka islaamummaatti maal jedhu. Sirbani akkas waaqessuudha garuu akkana jedhani ol seensisaa kunis zayyaranii habaanii alhamdulillah namna jedhani maalidha dhugaa. Zayyaruu jechuun bardubbisuu jechuudha malee waan biraa miti. Lak hindalagu kennaati mataa irratti zandalli ababa minaamin suuqqate. Maka isin warra maulida yookaan warra suufiyyaa argitin dhageeffadhu tiksee amma karaa kanatti wantaan hin fixnuyyu nuti amantaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf kenne amantaa islaamummaati. Nuun ammoo musliima nuun jedhee maqaa nu moggaase nuti muslimtoota amantaan keenya immoo islaama. Namoonni amantaa kana keessatti maqaa kanaan waa dabalu tokkos waa hir'asanis jiraachuu danda'an. Sigalee kana irratti namni tokko yookaan ayyuu fi haydar achi gortee maqaa islaamaatiin waan hin jirre yoo uumte nuti ofii mata rakkoo mataa keenyatti malee sun heddummaannee yookaan baay'annee illee haa ta'u rakkoo keenya malee rakkoo amantaati miti. Amantaan keenya islaamaa nuti muslimtoota ergamaas tokko fi tokko qabna ka የመደምደሚያ ነብይ የመጨረሻና ለዓለም የተላከው ከንደቺ ተና ካባክ በሃዲያፍ ኤርገሜ ነብይ ከነ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ኢሰኑ ፊ ኤርገሜ አማንታን ከኘ ተኮ ረቢን ከኘ ተኮ ቁርአኒ ዮካው ክታብኒ ከነለ ተኮ ሴራ ፊ ሄረ ቁርአን ሰነቲን ዲምና ኢሳን ቡላ ኢሳን ጅራና ዋንተ ኡፊ ዋን እንታን ለ ኢሰጋፈና hayyoota keenyatti gaafanna wanni dhorkamulle achi keessa jira wanti dhorkamnulle achi keessa jira gaariilleen hamaalleen kallatti hundaahu waan gaarii ta'e ka'an isin ittiin ajajne
waan hamaa ta'e ka'an irraa isin dhorkine tokkollee hin jiru nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam. So amantaan islaamummaadha kun full packageedha. Waan dhumatee rabbiin nabiin nutti kennanii nu biraa deemanidha malee waan amma ayyuu fi haydiritti dabaltu takka irraa hir'istu takka madhatamee paarlaamaadhaan maqaan jijjiiramu micciiramu qayyaramu walgahiidhaan achi oofuu gad oofuu ol oofuun kunniin hin jiru. Fakkeenyaaf amma maqaa amantaa pheenxee jedhu protestaantii jedhu kiristaana jedhu ortodoksii jedhu waggaa 500 dura hin jiru. Maqaan kun guutumaan guututti lafa kanarra hin jiru. Walgahanii waldaa uummachuudha qabnaa waldaa kiristaanaa warra Yesuus Kiristoos duukaa hordofu jedhanii moggaafatan. Akkasumallee protestaantii yookaan pheenxeellee kan hundeesse Martin Luther King jaarraa 15ffaa gara boodaa 16ffaa gara jalqabaa irratti protestaantii moggaafatee manaa ba'ee jalqabe jechuu ofii isaatii booda immoo taappeelaa laxafatee jechuu protestaantii. Protestaantii jechuun maal jechuudha? Finciltootaa jechuu fincila diddaadha. Kan maal keessaa kan kaatolikii keessaa bahanii jechuu. So wanni kunni waan guyyaa keessa itti dabalamu irraa hir'ifamu amma dhiitanii wal kuffisuun erguma anifati guddanne kana dhufe iyyuun cufaan faan boksiidhaan nagarreeti katuman akka masrata faan kun axiraatanii amma sibiilaan nam tokko walitti hin galu asumaan mataa keessa duubaan kuffisan asumaan dhiitanii naqan achumaan keessa as bala akkaawuntiin ammoo laxafamaadha ka iskiriinii gubbaa deemaa yoo tiktookii ammoo baay'ee irratti laxafatanii kunniin waan abbaan barbaadatti dabalu irraa hir'isuudha. Garuu amantaa islaamummaa keessatti wallahi wabilla abbaan fedhe ittiin dabalu abbaan fedhe irraa hir'isu aangoo illee hin qabu yoo itti dabalees namni irraa qeebalu illee hin jiru. Maaliif amantaa islaamaa keessatti daliila waan jedhamu jira yookaan ragaa maasrajja ayyuu waan amma gochaartu kanaaf yoo ragaa itti gaafate ragaa qabdi. Haydara waan amma haasaa jiru kanaaf ragaa qaba. Tigalee saniifuu dhugaadha maqaa amantaa islaamaatiin tokko warra waggaadhaan mawlida yookaan guyyaa dhaloota nabiyyi warri kabaju jira. Warroonni sirban jiranii haalli tokko inuma jira. Sun ammoo bakkuma hundaa jira. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam ummanni kiyya zabana boodaa bakka 73tti qoodamanii jechuun ni jira. Sigalee maaliif qoodaman jechuun kun namni akkanatti akkatama jettu kanatti namni yaadaan wal dhabuu jechuun quraan irratti nabiyyi irratti osoo hin taane akkanumatti addaan qoqqoodamuudha. Gaafa kana immoo amantaa biraa hordofan jechuu miti beek. Amantaa biraa keessa seenan yookaan amantaa biraa uummatan jechuu miti. Wal dhabbiin uummata musliimaa waan xixiqqoodha. Akka uummata kiristaanaa yookaan amantaa biraa miti beek. Waan xixiqqoo irra wal dhaban. Garuu wanti xixiqqoon sun ammoo amantaa keessatti ammoo waan guddaadha. Sigalee amma hin beektaatu ummanni pheenxeedhaa ilma fudhatee kute. Ortodoksiin haadha fudhattee baddi. Akkasii miree amma ortodoksiin maariyaam malee waan biraan dhageessu gurreen. Pheenxeen ilma Yesuus malee gurri waan biraan dhaga'u. Ummanni musliimaa ammoo abbaa fudhate. Abbaa jabeeffata ummanni musliimaa abbaa jabeessa. Pheenxeen ilma jabeessiti. Ortodoksiin ammoo haadha jabeessiti. Ummanni musliimaa abbaa fudhatee haadha akka haadhaatti kabaja ilma akka ilmaatti ulfinna kennaaf. Amma ortodoksiin bakka geette hundatti maariyaam waan biraan dhageessa. Garuu maariyaam tuni uummata kallee hin goone pheenxeelleen ilma fudhattee kuttee jarri kun ammoo haadha fudhattee kutee saniifuu yoon sidhirase dhiifama tikse. Rakkoon qabu warra hin balleessine yaaniiti namni ana argitan abbaa koos argitanii jirtu akkuma jedhe waaqayyooni hundaafiyyuu hundumarra caalaa beekan waaqayyoo cubbamoota dadhaboota waan ta'eef inni nu agarsiisu inni karaa sanatti argisiisu abeet. Nuti lachuun argine akkam taanam.
Waaqayyoon hunduma caala beekan nuti isa arguu baannu inni nu arga waan ta'eef rakkoon qabu obboleessa kiyya Kanaafuu eebbifame. ani ifati ilmallee argine abbaallee argine jechuudha karaa gabaa. Karaa gabaabaa. Inni nu beeka rakkoon qabu nutti kan baay'ate waaqayyo mataa keenya baay'ee kan alakkaa isa fixuu danda'udha waan ta'eef rakkoon qabu koodee keenya. Kanaaf gaafa nama sin gaafa irratti dhugaa haaraa natti ta'e jechuudha wantan haaraa argee sin beeku jechuudha wanta kana garuu har'a argee inti akkamitti ta'uu danda'e yaani musliima yaani already musliima nan beeka garuu akkamitti ta'e isa jedhudha. Gaafiin lammaffaan immoo kanan qabee jiru yaani nabiyyu Muhammadii abbaa fi haati isaanii amantaan isaanii maal ture jalqaba irratti kan jedhudha. Ati ayyuu mucayyoo sana beektee tamma dura tamma gaafii gaafattu. Maaloo dhugaa maalan balleessa. Bargaafa tokko manuma kanatti gaafii kudhan gaafattee deebisee fi booda irra naan galle jettee buute. Yaadattu. Na yaadadha dhuguma. Ayyuun hin turre gaafa sana baatee jirti. Halkan guutuu akkanatti afaan na goggogsitee booda irratti si galee tokkollee naan galee jette. Lakko obboleessa koo jechuun jira mitiree wanna beekan irraa gaafii wal gaafachuun koo badaa miti atilleen koo kan beektu irraa barsiisuun kennaadha jechuudha dhugaa maaliif namni meeshaadha egaa waaqayyoodha mitiree kan namarra bulee nama tokko akka barsiisu akka gorsitu kan si taasisu kanaaf immoo siif dhugaa baay'ee barakatii guddaadha yaani jecha isaa yommuu dabarsitu yommuu labsitu dhaloota yommuu barsiistu jechuudha kanaaf immoo anis immoo waan gaafii natti ta'e yaani kanadha waan ta'eef immoo har'a kana Ishi amma waan si jiru amma mee amma amantaa isaanii irraa mee maaluma si fayyadamee yaa qalliteenya. Mee maaluma si fayyadamee mee amma isaan kiristaana ta'anii islaama ta'anii amantaa qabaachuu dhabatanii mee yaa tistee maaluma si fayyadamee. maal jettee koodeen dhageenye. Mee maaluma si fayyadamee amma isaan waan fedhanillee yoo jinnata galanis ufii fi yoo azaaba galanis ufii fi mee maaluma si wal qabatame. Fakkeenyaaf yoo kana dhugaadha. Amma fakkeenyaaf nuti Nabi Muhammad booda kan nuti waa hunda qeeballe waan achi duraa waan beeknuu fi waan itti amannu waan goonullee hin qabnu nuti si galee amma kan jechaa jiru si deebisa rakkoon qabuti mee maal si fayyadaadha amma mee jechuun maaliif isa manan fayyadu eeyyani garuu moo qaba mata akkasii fayyadu iyyuu isa gaafa akkana kun yeroo ofirraa gubuu yoo ta'e malee atamma amantaan ortodoksii yookiin amantaan beenxee sirrii miti jettee amantaan itti amanteertu kun immoo sirriidha jettee raawwattee barsiisaa gorsaa jirta miti dhaloota sanaaf immoo jechuudha ati immoo obboloota kee baduuf deeman tokko bakka kun sirriidha daandiin kun sirriidha jettee bakka jabeessitee deebisuun dirqama mitire kanaaf atis immoo hundi obboloonni kun maaf badan yookiin amma waan badaa tokko ogaa raawwatan ogaa argite simmararu lubbuun nama tokko yommuu badu jechuudha. Beekee bar isa walii gallaa bar amma amantaa isaanii gaafachuun mee maaluma si fayyadaa faayidaan siin qabuuti dhiisii bira dabrisiinchuu barbaadetan. Amantaan haadha fi abbaan Nabiyyu Muhammad moo? Isaan bar xiqqeenya osoo isaan of hin beekne bar ka isaan irraa du'an bar isaan bar yatimummaadhaan guddatan yatimummaa beektaa? Abbaa fi haati isaanii xiqqeenya jiranii irraa du'an. Isaanii erga guddatanii waggaa isaanii 40 ga'anii waa hajii yookaan ergaan rabbii isaan irra dhufe. Ajajni kan itti dhufe. Ergamaa ta'uun isaanii kan itti dhufe. Sigalee? Okay, eeyyana galee jira. Maaliif inni jechuu barbaade sitti fakkaate? Yani amantaan musliimaa yookiin immoo Nabiyyu Muhammadii Afarsa jirta bannaati. Indiddee antee lallaba keessaa baateetiin mallattee beektes jidduudhaan ishi maal jette tikse? Maal jettanii? Maal jette gaafin kee maal ture kabraa?
Shi ilaala maalin jechuu fedhe isinitti fakkaate fakkeenyaaf jechuudha akka haadha keenya qulqulleetti dubaroo maaramiin yemmuu fudhannee ilaallutti qulqullooftuu turte yaani dubara keessa adda kan taate yaada ishiitiinis foon ishiitiinis dubaroodha jedhamte kan waamamtu yaani waaqayyoon akka jiru jechuudha fakkeenyaaf amma abbaan keenya jechuudha yookiin aab inni samiirra jiraatu akka jiru laphee ishiitiin amanaa turte jechuudha. Kanaaf waaqayyoonis immoo amantii ishii kanas jaallatee qulqullummaa isheen qabdu kanas jaallatee waaqayyoon karaa ishiitti ergee jechuudha. Kanaaf yaani nabiyyuu Muhammadiin immoo isaan immoo hoggaa fudhannu fakkeenya akkamiin amantaa kana eessarraa akkamiin fidanii dhufanii yaani maatiin isaanii keessa laphee isaaniitti maal waaqessaa turanii yookiinis immoo akkamiin tsaggaa ilma heebbifamaa kana akkamiin kennuufii danda'e isa jedhu akkamittiin isa jedhu kanumaadha gaaffiin kun. Maal si fayyada amma kana gaafattee amma kana gaafachuu irraatiin waa'ee abbaa fi haadha isaanii gaafachuun waan si fayyadu natti fakkaatu akka kiyyatta. Atammoo amma duras gaaffiilee hedduu gaafattee akkanumatti ana mo si gale ite halkan guutu haasaa bule waanan beeku raasitti maa bule booda ammoo waa tokko naaf hin galle jettee utaalte baate ati amantaan keenya amantaa isuma akka reefsi ibsuudhaaf yaaletti amantaa mudaa hin qabne amantaa namni walitti qabamee hin qindeessinee fi hin sirreessineedha. Amantaa jalqabumarraa ka'ee rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmaan aadam irratti uume nama hundaafuu kenne nama hundaaf wayye abeeti. Cufu deemta. Mireeffattee ka'e inshallah. Isin inni si yaadde meebii jarri Yesuus Kiristoos faa minaaminii waaqessaru jettee yaadde yoo taate Aminaanii fi Abdullah Muhammad ilma Abdullah yookaan ammoo haati isaanii Aminaa jedhamti jechuudha. Aminaan illee muslima turte, Abdullahin illee muslima ture. Islaamummaan jaraa kun guutuu miti. Gabaabsee yeroo siif ibsu jechuudha. Islaamummaan jaraa kun guutuu miti. Ergamaa haqaan ergamaan keenya akkas jedhanii miti Qurayshoota irraa turanii jechuudha isaan. Akka isaan itti waaqessanu akka waaqni tokko jiru ni beeku callisanii dhuma bakka olii gadi dhahanii akkuma fedhanitti waaqessuun jira miti akkasitti ture ergamaa qabatama hin qaban ture. Amantiin isaanii guutuu miti. Fakkeenyaaf yeroo ergamaan keenya yookaan ammoo ergamaan Nabiyullah Iisaa alayhi salaam yeroo inni ture namni namaaf sujuuduu ni danda'a ture yeroo sanatti jechuudha. Garuu ergi Qur'aanni dhufe ergi barnoonni kun barsiifame booda yeroo sanitti namaaf hin sujuudina fakkeenya namni kabajaa nama tokkoof akkas namaaf sujuuduu ni danda'ami kabajaadhaaf jechuudha. Malee salaatuu fi miti kabajumaaf namni tokko